Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota abdii koomedii warri yuutuubii kii hordoftan baga nagaan dhuftan siniin jedha. Dhiifama sin gaafadhaa guyyaa kalee waa'ee Samiraa fi Fanii irratti hojjedhe ijoollee Jiji kiyyaa irratti viidiyoo isa hojjedhe baay'een na komattanii jirtanii baay'een koomentii jalatti nam 140 ol sirrii mitii deeysii naan jettanii jirtanii anis badii kiyya fudhadhee jira akka dhiifama naa gootan abdiin qaba. Badii kiyya kaleerraa jechuudha. Amma waa'ee obboleessa Reedii Adam isinii dhiyeessa. Obboleessi keenya Reedii Adam asiin dura dhibamee akka ciisu isin martinuu quba qabdan gargaarsas godhaafii turtan. Gara Facebookaatiin as bahee liivii waraabee isiniif himaa ture gara yuutuubiitis dhaamsa koo isiniin gayaa ture. Kana hunduu isin beektan ani isin beekne. Reedii Adam akkuma beekamu yeroo fayyaa qabu sanitti namoota baay'ee sagalee ta'aa ture. Ijoollee biriitii sagalee ta'aa ture. Ijoollee Kuweetii sagalee ta'aa ture. Ilmaan Oromoo garaagaraatii dubbataa ture. Reedii Adam nama fayyaalessaa fi akkam gameessaa ilma namaatti maraafuu keerii yaaduudha. Reedii Adam fayyaalessa namaati. Maaliif jennaan ani wanni isa faarsuuf waan itti dhiyaadhee argeef waan anas fayyadee fi jiruuf waan uummata Oromoos fayyadee jiruuf kanaafuu namoonni baay'een dhibeen isaa dhibee keenya rakkoon isaa rakkoo keenya jettanii gara guruppii garagaraatti gargaarsa isaa gootanii wanta baay'ee darbitanii jirtaniif gara xumuraatti dhaamsa inni naan ga'ete isiniin ga'uu waan barbaaduuf dirqamee gara YouTube chaanaalii kanaanis dhufe gara Facebookaanis laayivii bahee uummata Oromoo bal'atti himeen jira. Dhiifama naa godhaa inni dhaamsa kana guyyaa lama dura natti hime Facebook irra bayitii ilmaan Oromootti naa himi akkuma amma dura du'aa naa godhaa turte akkuma amma dura ilmaan Oromootti naa himaa turte ammas bayitii naa himi naan jedhan. Kanaafuu ani dhufee wayita himuu barbaadu Facebookiin ka'u waan gubatee jiruuf waan hin qabneef Facebookii haarawaa banadhee dirqamaan iyyee namatti himee namni na beeku dhufee sheer naa godhee haga sanii dhaamsa san dabarse jechuudha. Hordoftoota kiyyaa kabajamu jaalatamu amma Reedii Adam amma dura garaa keessatti tirfanjatiin argamee wayita mana yaalaa deemu tirfanjatii qabda jedhaniini wayita tirfanjatii irraa muruu deemanuu garaa keessatti dhibee biraa argan. Wayita kana dooftarri wanna jedhe tirfanjatii kana hin murru dhibeen biraa erga keessa jiraate dhibee sanillee waan inni isaa osoo hin beekan osoo waan inni isaa hin laallamin tirfanjatii kana hin yaallu. Tirfanjatii kana wayita yaalle dhibeen kun wanti isaa waan hin beekneen mucaan kun lubbuun isaa baduu dandeetti. Kanaafuu lakki haa taa'u jedhanii baqaysanii turan. Baqaysanii bakka baqaysan deebisanii wadhanii tirfanjatii illee irraa murree akkasumatti dhiisan. Dhibee biraa kan irraa argatan sanirraa naamunaa dhibee sanirraa fudhatanii laayifiraatoorii geessan. Wayita laayifiraatoorii keessanii dhibee san arganii Reedii Adam as deebi'anii laalanuu Reedii Adam qaamni isaa dadhabee jira. Dhibee lammaffaatis garaa baqaysuu wayita yaalanii lakki qaamni mucaa kanaa garaa baqaysuuf hin danda'u qaamni isaa laafaadha. Lakki haa taa'u jedhanii ji'a jaaf akka kenniin liqimsu qaamni isaa jajjabaatuuf gara manaa deebisanii turan. Haa ta'u malee ilmaan Oromoo tirfanjatiin hin muramne dhibeen biraa keessatti argame waan takka hin gooneef isinis birrii gargaartan horii gargaartan alhamdulillah du'aayin bira dhaabbattan agartee dooftoriinuu marfee waraana malee ka fayyisu rabbii tokkocha jechuudha. Kanaafuu rabbii tokkocha kadhachuuf qabna jechuudha. Dooftoriillee haakimii kenna birrii isin guurtanillee sababaa taati malee dooftoriillee marfeema waraana malee fayyisuu hin danda'u. Ka fayyisu eenyu rabbii tokkocha. Kanaafuu maal barbaachisa rabbii kadhachuufi barbaachisa jechuudha mucaa kana. Yeroo ammaa mucaa kana wanni isa barbaachisu du'aayidha jechuudha. Gaafa iidaallee namoota walitti qabee du'aayii goosiseefii jira. YouTube Zaara, Facebook Zaara irra na agartan. YouTube irratti illee isinii maxxansee jira. Bakka garagaraatti du'aayii goosisaafii jira. Hadhallee gooyin godhaaf, borullee hin goonaaf. Isinis maallaqa guuruun keessan baay'ee tokko isin jaalan. Maallaqa gargaaruu keessaniif baay'ee tokko isin jaalan. Wanni isinirraa eegnu tokko, wanni isinirraa barbaadu tokko jiraate du'aayii godhaafi ammallee irra deebi'aa du'aayii godhaafi akka mucaan kun fayyaa dhaabbatu. Mucaan kun afaan ofii baafatee barreessee waasaappiidhaan sagalee naa kaa'ee yaa abdii kiyya du'aayii akkanaa godhan sababa bal'aa biraan naa gahe anis akka fayyaa kootti deebi'ee kiniinii ji'a jaaf akka liqimsu na ajajanii ji'a jaaf siriirra ciisaa jira sababa bal'atti naa himi du'aayii akkanaa godhan naa gaafadhu yoo na wayyaa'e hin deemaa jedhan. Guyyaa takka nama wayyaa'ee hafuurri na deebi'ee mana keessa olii gad deemuu eegalu. Guyyaa takka deebi'ee na dhukkubaa jedhe mucaan kun. Amma mucaan kun inshaallah akka fayyuuf akka ol ka'ee deemuuf akka nutti makamuuf akka laddafatti rabbi isa fayyisuuf du'aayii akka gootaniif asumaan sinii dhaabna. Reedii Adam alhamdulillah haala badaarra hin jiru fincaan ka'ee mana fincaanii dhaqee hin deebi'a mana keessa olii gad hin deema bishaan dhugaa hin nyaata homaa hin jedhu haala gaarii irra jira jechuudha. Kanaafuu wanni nu barbaannu guddaan mucaan kun akka jireenya ofii ka duraa sanitti deebi'ee ol ka'ee dhaabatee
YouTube fi kaduraan dalagatutti illee deebi'ee uummata Oromoo sagalee ittiin ta'ee shamarran teenya tabuuriitii takalee rakkatanii sagalee ittiin ta'ee shamarran teenya takkeetti takalee rakkatanii sagalee ittiin ta'ee nutti as makamee akka nu liibii baanee taphannu akka nu liibii baanee uummata keenya sagalee taanu akka nu liibii baanee shamarran keenya sagalee taanu kana as bahee akka dubbatu feena jechuudha. Yeroo kanatti mucaan kun namni 50 oli gara YouTube isaatiin hordofa. Namni isa hordofu kun martuu isa jaalata waan isa jaalatuuf isa hordofu koomentii gaarii kennaaf laayik godhaaf isa jajjabeessa namni kun martuu isa yaadee dhufee abdii koomedii yeroo baay'ee situ waa'ee isaa irraa dubbata yeroo baay'ee waa'ee reedii kaasuu itu si agarra kanaafuu nu reedii aadii dhibeen isaa nu rakkise yaanni isaa nu cinqe hafuura isaa dhabne duraan yeroo kanatti namni waa'ee isaa dubbatuu dhiiftani takkaa waan isaa san olii gaha farsaa turtani takkaa guruppii irratti olii oofaa turtani jidduu waa'ee reedii aadammaa dhiiftani nu reedii aadam waan inni itti jiru waan akkaataa inni itti jiru hubachuu barbaanna waan inni irra gahe waan inni irra gahe hubachuu barbaanna akka nu himtu barbaanna jettanii yeroo baay'ee keessaan na gaafataa turtan jechuudha. Obboleeyyan kiyya waan inni gaafattaniif dhimma Oromummaa gartee dhaamsa Oromummaa dirqama Oromummaa waan qabdanii fi nama gargaaruu irratti illee Rabbi akka jaalatu waan beektaniif jechuudha. Amantiin kumiyyuu nama akka gargaaran nama jajjabeessa jechuudha. Kanaaf wanni ciqqamtanii mucaa kana gargaaruuf halkanii guyyaa barbaadaniif jechuudha. Amma wanni isiniin jedhu wanni isiniin dhaamata akka yoo jiraate Rabbi akka kadhataniif laal. Namni hundinuu yaa Rabbi laal Rabbiin nama dhagahuuf hin beeku bara. Feetu kiristaana ta'e, feetu waaqeffataa ta'e, feetu ortodoksii ta'e, feetu bahentee ta'e, feetu musliima ta'e, feetu dhagattaman, feetu mukattaman garuu Rabbiin nama dhagahuuf qaba. Yaa Rabbi fayyisiif yoo jette Rabbiin kiyya sii dhagahee fayyisuu danda'a. Namni baay'ee yoo Rabbi kadhatu nama keessaa dhagahuuf qaba jechuudha. Mucaan kun silaa akka keenya gabbahee dhaliibii seenee koomentii dubbisaa yoo isin wajjin taphate yoo kolfee taphate hadha saba ofii bilchiginnaa hadha biyya nu wareerte mootummaa Dooktar Abiyyi ilmaan Oromoo gabaromsee bakka argee nama ajjeesaa jiru bakka agartee moobaayiliin maasitti iyyite achi garagalii jedhanii duubaan rasaasa keessa baasaa jiran sirna diktaatarummaa uummata irratti raawwatee hospitaala nama dhibamee ceesu qorichaan ajjeesaa jiran Shaashamannee irratti agaaziin gabbaatee rasaasaan wayyaanii dha'aa jirtu reedii aadamillee silaa as bahee sagalee nu ta'a waan tokko tokko dubbataa jechuudha. Hadha dhibamee sireerra ciisaa jechuudha. Obboleeyyan kiyya kabajamuuf jaallatamu baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabaja warra yuutuubii kee jala kan argamtan isin mufachiisuun barbaadu. Isinillee akkana komattan yoo na komattan komii keessa san dubbisee dhaga'ee bira darbu nama takka takkaan yaaduu fi koomentii jala barreessu hundaa dubbisu jira. Kanatti tolee riippii koomentii deebisaaf. Kaya ada bal'aanaa kaayee koomentiin deebisaaf kaan immoo onni maaf laayik godhee bira darbaa jira nama tokko tokko maqaa keessan dhahee maqaa siyyaamuu baadhullee warra as jalan na hordoftan takka takkaan maqaa keessan beeka jechuudha. Reedii Aadam yeroo ammaatti du'aa isa barbaachisa jechuudha obboleeyyan kiyya. Aslii onnee sabaanillee dura irraa dubbataa ture maa jidduun cadhise Zaaraanillee dura irraa dubbataa turte maa jidduun cadhifte Abdii Koomeediyaattillee dura irraa dubbataa turte maaf jidduun cadhifte jettanii namni baay'een na gaafataa jirtan jechuudha. Dhugaadha. Nama yeroo dheeraa beektan, nama yeroo dheeraa dubbistan, nama yeroo dheeraa sagalee isaa dhageettan, nama yeroo dheeraa isinii dubbatu. Hadha guyyaa beeruutti tirtaatee wayii yoo taate isa tos bahee dubbata mucaan sun haala garaa nama nyaattuun jechuudha. Shamarran takka fooqii irraa darbamtee rakkoon takka irra gahe isa tos bahee dubbata haala garaa nama nyaattuun jechuudha reedii Aadam. Kanaaf garaa isin nyaatee bifa garaa nyaatteedhaan keessaan naa barreessitan gara nama kuma meeqaati. Yeroo baay'ee feesbuukaan gara feesbuukaatiin illee na argatan. Gara Facebook Abdii tinillee argatan ammanis Facebook page Abdii Koomedii jedhu page mataa kootii banadheen dhufee jira. Gara WhatsApp tinillee namoonni baay'ee sagalee naaf ka'an Abdii koo reedii Aadam maalirra jira eessa ga'e jettanii na gaafattan. Baay'ee ulfaata garuu haalli inni keessa jiru haa ta'u ilmi namaa carqii wayii hin taane yeroo lama garaan isaa baqeessamuun waan namatti ulfaatu yaa ilmaan Oromoo. Namni carqii wayii hin taane carqii miti ka carqiidha malee ka baqeessanii asiin illee hodhan ka asiin baqeessanii asiin itti dhaaban mucaan kun yeroo lama baqeeffamuuf deeme ture. Yeroo duraa dhibeen itti arganii baqaysuu deeman tirfanjatii ture. Tirfanjatii isa yeroo muruu deeman dhibeen biraan keessatti argame. Dooftarris tolee ni sodaate ka. Dooftarris ni sodaate ka. Tirfanjatii kana si'ee mure yeroo kaan immoo dhibee biraa keessatti argu dhibee sawwaan isaa beenu malee tirfanjatii kana hin murru jedhe ka. Kun martuu ta'ee hadha reediin manatti deebi'ee kiniinii ji'a ja'aaf ajajanii kiniinii liqimsaa jira jechuudha. Mucaan kun ji'a ja'aaf mana taa'aa jira akka yeroo gabaabaatti as makamu du'aayii goonaaf. Qocaa sitti muran jennaan Rabbi keessa jiraa jedhe qocaan. Qocaa sitti muran jennaan Rabbi keessa jiraa jedhe qocaan jechuudha. Eekaa hadha reedii Aadam sitti murre ji'a ja'a ciisii yoo jedhe dooftarri ka Rabbi keessa hin jiraanne reedii Aadam ji'a ja'a ciisuu hin danda'u. Ka Rabbi keessa hin jirre jechuudha.
wanni hunduu tarabbi keessa jiru ta'a jechuu obboleeyyan kiyya. Tarabbi keessa hin jirre hin murtooytu jechuudha. Dooftorri illee bare kiniinii marfee namaa kenna malee nama fayyisu. Kan nama fayyisu eenyu indallaahu. لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو الملك وهو الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي كانت نما فيس جيتشو، ربي كانت نما بربت جيتشو، ربي كانت نما برد أبت جيتشو. كنافو ريدي آدم كيس اللي وجدن سليب جيا جاكي سنتند أكا ربي فيسين تسمعو دعائن كيسان برباچ ساجيتشو. أبليين كي دعائن كيساتين أكا برد أبت نبدي كب كاغمان سي وجين توري أبدي كوميديت. كنافو ركون أبليس كينا وانو چنكوف waan nyaachisuuf sagalee ta'uu fi barbaada keessaan sinii dhufe jechuudha obboleeyyan kiyya. Waan hordoftanii baay'ee tokko sin jaalata Abdii Koomeedii. Baay'ee tokko sin mararfata. Baay'ee tokko onnee irraa sin jaaladha. Saba koo lubbuun kee siif fiidaa haa taatu. Shamarran koo lubbuu kee siif fiidaa haa taatu. Gargaarsa tireedii Aadam gargaarte baay'ee tokko onnee koo na qabbaneesse. Gaafiin ati yeroo baay'ee dhuftee keessaan gaafattu baay'ee tokko onnee koo na qabbaneesse. Haga quuqama namaa qabdanii fi haga isin namaa birmatan onneen koo argee gammade. Kanaaf isin jaaladha jechuudha. Hagammaa akkasii wajjin ture Abdii Koomeediiti. Kanaafuu yaada keessan koomentii jala barreessaa. Guyyaa kana du'aa godhaa fi gaafii keessaniif isin deebisu an qophii jira halkanii guyyaa. An kaadima keessan waan na gaafattan isinii qopheessa waan barbaaddan jechuudha. Namoota naa dhiyeessi jettanii gaafattanillee isinii dhiyeessuu danda'a. Kanaafuu isin jaaladha.